Gaafa hagni shiraan dabaalame maqaan tole gochaan balfame abaloo biyyaaf hin tolle akkaaf bakki hammiif miidhamni adda addummaa qaba. Badiif gaagaama ukkaamsaa fi maqsaa gurmuu tarsimoon dura dhaabbatame. Qondaallan akeeka ce'aaf tarkaanfataa gaanfa Afrikaa saba keessaa horatame. Bara 2010 ji'a bitooteessaa Dr. Abiy Ahmed duree biyyaatti dhufan. Imala jijjiirama siyaasaa waggaa tokko hooggansa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed naannoo Somaalee hanga guutuu biyya ollummaa hanga gaanfa Afrikaa dhimmoota jajjaboo irratti OBN waliin pireezidentii aanaa mootummaa naannoo Somaalee obbo Mustafa Mahmud Omar addatti mari'atan. Pireezidantii Mustafeen akka waliigalaa biyya hanga baha Afrikaa taateewwan gurguddoo fi ulfaatoo jechaaf dubbiin xiqqaa gochaan garuu jabaa hojjetame. Addatti immoo hundaa ol uummata Somaalee fi naannichaatu jijjiirama kanaan fayyadame tahuu dubbatum. Qilleensa dimokiraasii dhugaatu biyya keessatti mirkanaa'e. Kuni seenaa biyya kanaa keessatti jijjiirama guddaa fi jabaadha. Jijjiirama kanarraa hundaa ol sadarkaa biyyaatti kan fayyadame immoo naannoo Somaaleeti. Haalli naannoo keenya keessa ture bakka biraatiin adda ture. Humnoota hidhatee kan yeroo dheeraaf hin waamanitu socho'aa ture. Kan injifachuuf ajjeechaa hacuucca fi miidhaa hamaatu raawwatame. Hayyoota, daldaltoota fi kutaalee hawaasaa hedduutu biyyaa godaane. Har'a garuu jijjiirama kanaan kun hundinuu hafee tokko tokko magaalota naannoo keenyatti gara namoota 50,000 olitti ta'utu deebi'aa jira. Kanaaf magaalota keenyatti sochiin tiraafikaa hedduu ta'e yeroo amma argitu. Yeroo jalqabaatiif uummanni naannoo keenyaa nagaa guutuu argannee jedhanii afaan guuttatanii kan dubbatan amma nagaa kan hawaasaaf kan fide jijjiirama biyyaati. Duraan waraanni jiraachuu baatullee shakkii fi sodaa qabu. Jijjiirama kana booda jiruu haaraatti akka eegalan yeroo daawwiif deemu natti himu. Murni biyya bituu dheeressuu hawwe Oromoof Somaalee gidduutti godaannisa bubbulu kan obbolummaa masaaniis hortokkee qoode jijjiirama abdii biyyaan booddeen isaanii face'e. Har'a obboleeyyan shiraan wal galaafatan walitti fayyanii aanummaan ganamaa ijaaramaa jira. Akka waliigalaatti uummattoota obboleeyyiwwanii lamaan gidduu rakkoon hin jiru. Naannoo Oromiyaa fi Somaalee irrattis hooggansi uummattoota walitti dhiyeessu dhufuutu rakkina kana xiqqeesse. Inni ijoon garuu jijjiirama naannoo Somaalee irratti dhufetu furmaata ta'ee jedheen fudhadha. Kana waanan jedhuuf sababiin rakkoolee gurguddoo harka caalan naannoo Somaalee irraa waan ta'eef hooggansi naannoo Somaalee irraa ture ajandaa uummata Somaalee tarkaanfachiisuu manna itti yaade sochii fi qabsoo uummata Oromoo dadhabsiisuu kaayyeffatee hojjechaa ture. Gara Oromiyaatiin harki caalan ofirraa ittisuu ture. Har'a garuu gaafa humni duubaa dhiibuu fi inni isaaniin dhiibamu bakkaa ka'an rakkinni ture furamee jedheen fudha. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed daawwannaa hojii isaanii biyya keessaa kan isa jalqaba. Naannoo Somaalee jijjiga gochuun ulfinaaf kabaja uummata Somaaleef qabu jijjiirama biyyaa milkeessuuf gufuu buqqisuu fi jettee dogongoraa dabaan tolfamee uummata Somaaleef kenname diiguuf hundee jabaa kan utube ta'us pireezidantii Mustafeen kan ibsan. Yaa gubinyiti buzu nagar nosoo biyaa ጠቅላይ ሚኒስትሩም ሆነ የኦሮሞ ህዝብ የሶማሌ ጠላት እንዳልሆነ ዱጋ ዱባችሁዳፍ ዳወናም ሚኒስትር ሙሜ ጋፈስ ረኮሌ ሄዱ ጅጅረ ሚኒስትር ሙመፊ ኡመን ኦሮሞ አከወር ብራጅዳን ዲነ ኦሶ እንታኒ ምቹ ጀባታው ይፈት ሙለተ ኡመን ሶማሌስ ኡመተ ኦሮሞ ፍቱምሳ ተርሲሞዋ ጀባታውስ ጉያ እት ዱጎመዳ ጉያ ሰምቦዳ ዋኑን ድኑ ሰልጳት በነሙ ጀልቀበ ኡመን ሰማኔ garee jijjiiramaa waliin ta'uu qabna jedhe. Jijjiirama kana gufachiisuun gaagaama hanga gaanfa Afrikaa hordofsiisa kan hubannoo keessa galchuun mirgoota namoomaaf dimokiraasii jijjiiramni kun gonfachiis sirnaan itti fayyadamuun siyaasa marii fi ammayyaawaatiin qajeelfamuun akka ta'us pireezidantii Mustafeen dhaaman. Natsaannatti sattuwaalle hundum yafallagoon maadirigii jilaal nagargin higginaa sir'aatiin takkatuluu manuu jaalalaba. Bilisummaan hundumaafuu kennamee jira. Yeroo namuu waan barbaade gochuu fi dubbachuu danda'u. Garuu heera fi seera kabajuun dirqama. Fakkeenyaaf yeroo tokko tokko bakka bu'ummaa fi eenyummaa siyaasaa osoo hin qabaanne uummata kakaasuun walitti buusuun toora qabsiisuun dirqama. Irra deddeebi'uudhaan walitti bu'insi yoo uumame amantaa uummanni mootummaa irraa qabutu haphata. Dhimma olaantummaa seeraa irratti shakkiin jiraannan humnoota biroof karaa waan banuuf jabaannee irratti hojjetamuu qaba.